Eshi galatooma duraan dursee naan itti aanaa mana barnoota sadarkaa lammaffaa waliigalaati. Gaddeebisan. Gizee as dhufu nama 66 buuse. Namni 33 eessa kute? Minaalbaata xiqqoo ulfaataadha inti isaa. 33 ወዴት ሄደ? 33ቱን ሃይስኩል ላይ ነው ያወረደው። ሃይስኩል። አዎ፣ እኛ ትምህርት ቤት ገብተዋል። 33 cira bu'e hin beekne. Abdiin muratiin gaa kutaa gadi. Barattuu kutaa olamaa taatee kutaa gadi abdii muratta. Nama meeqa itti? ወይም ከረት ራቧን ወይም ችት ራቧን ጋ ወይም Hayyamee dura irratti maqaa keenya sin jaani. Maqaan kiyyaa Ayyaan naan jedhan. Ayyaan eenyu? Ayyaan Ahmaddiin. Ayyaan Ahmaddiin eenyu fakkaata isaa? Siin beekaan isaanuu miidiyaa kana gubbatti. Ati miidiyaa dirree HD yoo ni beekta? Hin beekne garuu wallaahi. Miidiyaa haaraa garuu ati illee ni qabdaa nyaa chaanala yuutuuba. Ni qaba obboleessa kiyya fa'aa qaba. Ni qabdaa ati kee qabdaa hin beeku. Hin qabu lakkii yuutuuba moo? Ayyaan Ahmaddiin ምናምን jettee ejjitu akkasii dalaguun agareen isaa. Obboleessa kiyya wajjin malee. Akkasii. Amiir wajjin. Obboleettii Amiir Shootii kun asuma lala. Wal fakkaatan kun osoo wal fakkaatanii amma. Wallahi. As baratame? Hayyamee ayyaana irraan tana sagantaa kana irratti argamu keetii maaltu si dhagame? Gammachuun na dhaga'ame. Kutaa 12 tana booda gaawaan qaraanu sa'u kaampaasaa fi kana kana fa'aa yoo ta'e malee saniifuu asirra argamee ijoollee hiriyoota kiyyaa wajjin kana dabarsuun hedduu takka gammachuu takkaan na dhaga'ame. Hayyamee gaafii takkaan si gaafadhaa gaafii kana naa deebisi. Gaafiin si gaafadhu baasa tokko ture. Finfinnee deemu deema nama 99 feete asii kute. Asii kutee gisee ciroo dhaqu karaan cufaadha dabaruu hin dandeessu jedhanii ni gaggara galchan achirraa. As gisee dhufe nama 66 buuse. Namni 33 eessa kute? Namni 33 ciroo bu'e. Hin beekne. Abdiin muratiin gaa kutaa gadi. Barattuu kutaa olamaa taatee kutaa gadi abdii muratta. Nama meeqa itti si tara dura? Nama 99 feetee kuteeme ciroo karaan cufaa gaggara galchan achirraa. Nama 66 buuse. 33 eessa kutee? Hin beekne. Hin beekne wallaahi. Wallaalee hin jira naa himi. Ayyaa nama 99 fuudhee kuteeme ciroo gisee dhaqee gaggara galee. Gad deebi'ee jechuu keeti moo gara galee? Gad deebi'ee siin jechuu jiraame gaggara galchime quxurii 99 gaggara galchetti. Okay 66. Yaadamtee hir'isee. Ayyee galatoon. Ayyee isinis galatoon. Ayyee ulfaadha. ይኸው እንግዲህ ውድ ተመልካቾቻችን እዚህ ጋር የምታዩት የትምህርት ቤታችን ዳይሬክተር ነው። እስቲ ዛሬ ጋር ከኛ ከሱ ጋር እንደዚህ ተሰብስበን እዚህ የአፍጢር ፕሮግራም ላይ በመገኘታችን እሱ ምን ያህል ደስታ እንደተሰማው በዚህ በኩል ለኛ ይገልጽልናል። እስቲ ጋሼ መጀመሪያ እናመሰግናለን ለዚህ ላዘጋጁልን እንደዚህ ለትምህርት ቤቱ እንደዚህ እንዲዘጋጅልን የተባበራችሁን እናመሰግናለን። እስቲ ከኛ ጋር እንደዚህ ከተማሪዎች ጋር ተሰብስበን እንደዚህ አፍጢሩን ለማዘጋጀት ምን ተሰማ እዚህ ጋሼ? እሺ አመሰግናለሁ ስለጋበዛችሁኝ። ምንድነው ያው የአፍጢር ፕሮግራም በዚህ ይሄ ትምህርት ቤት ያው ረዥም እድሜ ያለው ለመጀመሪያ ጊዜ ነው በዚህ ትምህርት ቤት የአፍጢር ፕሮግራም የተዘጋጀው ማለት ነው። በዚህም ደግሞ በዚህ ትምህርት ቤት ለመጀመሪያ ጊዜ በመዘጋጀቱ እኔ በጣም ደስተኛ ነኝ፣ እድለኛ ነኝ ማለት እችላለሁ እና በጣም ደስ ብሎኛል። አይ እስቲ ጋሼ የሆነ ጥያቄ ልጠይቅህ። እሺ። ያው እንደ ልጆቹ ወይስ ይቀርብሃል? ይቀርብሃል? ልጆቹን እየጠየኳቸው ነው። የሆነ የሳይኮ ጥያቄ ነው። ችግር የለም። እስቲ የሆነ ባስ ነበረ ከዚህ ወደ አዲስ አበባ ሊሄድ ማለት ነው። ከዛም በኋላ አዲስ አበባ ከደረሰ አዲስ አበባ ሳይደርስ አሰበ ደርሶ መንገዱን አሳለ መንገዱ ላይ ዝግ ነው እዛ አሰበ ማለት ነው። ረብሻ ነውና ተመለስ ተባለ እና ወደ ታች ዞረ። ወደ ታች ዞሮ ድሬዳዋ ሲመለስ 66 ሰው ነው ያወረደው። 33 ሰው ወዴት ሄደ? 66 ሰው ነበር የጫነው። 99 ሰው ነበር የጫነው። እሺ። አሰበ ሲደርስ ረብሻ ነው መንገዱ። እሺ። ዙር ወደ ታች ተባለ ተመለሰ። እዚህ ወደ ድሬዳዋ ማለት ነው። እዚህ ተመልሶ እዚህ ሲመጣ 66 ሰው አወረደ። 33 ወዴት ሄደ? 33ቱን ሃይስኩል ላይ ነው ያወረደው። ሃይስኩል። አዎ፣ እኛ ትምህርት ቤት ገብተዋል። አይ እሺ። Egaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya akkuma nu gartan kanatti kana biratti argamu kunis barsiisaa keenya qaalii fi jaalatamaadha. Mee gaarraan tana proogiraama kana irratti nu wajjin akkana walitti qabamee afxiru isaa kanaaf maal akka itti dhagahame asumaan akka nu ibsu barsiisaa kiyya kabajaa fi jaalaaniin si dhiyeessa. Eshi galatooma duraan dursee naan itti aanaa mana barnoota sadarkaa lammaffaa waliigalaati. Sagantaan addaa kana gisee qopheessinu baay'ee waan namatti tolu, waan nama gammachiisu jechuudha. Maaliif yoo akkanatti wajji nyaanne, wajji dhunnee, wajji afxirree garaas wal nyaanna. Waliinis rakkinnas gaddaddos wajji bal'innas wajji qoodannaa jechuudha. Kanaaf jechaadha walitti qabamuun keenya kun baay'ee na gammachiisa. Hunda keenya walitti qabamuu keenyaaf baga gammaddan, baga waliin gammanneen jaa. Ayyee barsiisaa keenya gaafii takkaan si gaafadhaa namaas gaafachuutti hin jira gaafii kana naa deebista. Gaafii sammuutii yaaduu fedhee eeguu takka na dhaggeeffadhu anis hin jedhu. Eshi. Gaafiin kiyya baasa tokko ture karaa Finfinnee deema. Nama 99 fe'ate. Nama 99 gisee fe'ate Ciroo dhaqe. Ciroo gisee dhaqe karaan cufaadha. Gaggaree galii jaaniin achirraa gaddeebisan. Gisee as dhufu nama 66 buuse. Namni 33 isa kute. ምናልባት አሁን xiqqoo ulfaataadha inti isaa. Sirra deebi'u? Sirra deebi'a. Nama 99 asii feetemi atoobis baasni. Karaa Ciroo kute. Achi gaggara galchan karaan cufaadha achi. Gisee gaggara galchan asitti nama 66 buuse. As nama 66 buusee mi nama 99 fudhatee kute. Namni 33 eessa kute gisee gaggara galee dhufe jechuudha as diraadhaa gisee dhufe. ምናልባት namni 33 Ciroo irratti hafe jechuu dandeenya. Akkasii. Ana darbe sanan beekne irra darbe. Ayya ayya. ምናልባት Ayya. Egaa hordoftoota fi daawwattoota keenya namni na biratti argamu kunis barsiisaa keenya qaalii fi jaallatamaa kan akkaan jaalannu mee barsiisaa keenya gaarraan tana sagantaa tana irratti kanatti barattoota keetii wajjin walitti qabamtee sagantaa afxiraa tana qopheessuu keetiif maaltu si dhagahame mee ibsadhu. Okay. Baga isiniin geenja sagantaa asirratti irraan tana sagantaa afxirsaa kana mana barnoota sadarkaa lammaffaa fi waliigalaa kanatti qopheessuun keenya haalaan gaariidha. Ijoolleenis qopheessanii qophii gaarii kanarratti wanta jiraniif jecha haalaan gaariidha. Haalaan namatti tola. Namuu silaa dhufee ilaalee bakka jiranii mana barnootaa kanatti barattoonni sochii isaan godhanii fi asirratti hojii isaan hojjetan silaa dhufanii ilaalanii gaariidha. Asirratti garuu akkuma ammaa agarru kanatti kanaan haalaan bareedaadhaan qophaa'ee jira. Fuula duraafillee inshaalla akkanumatti qopheessina jennee yaadna jechuudha. Ayyee barsiisaa gaafii takkaan si gaafadhaa gaafii kan na deebise. Baasa tokko as ture beekte asii karaa Finfinnee deemu deema. Nama 99 fe'ate. Nama 99 fe'atee karaa Finfinnee kutee Ciroo gisee dhaqu karaan cufaadha. Achi gaggaragali jaaniini gaggaragalchanii asitti deebi'e. Asitti gisee deebi'u nama 66 buuse. Namni 33 isa kuta. Okay. Namoonni san wayitii san namoonni achitti bu'an san yookaan karaa san irratti Namni achi bu'e hin jiru. Gad deebi'ee jira. Gad dhufe bakka adda gad deebi'ee gaggaragalchan achirra rabshaadha karaan cufaadha jaaniiti achirra karaan cufaadha michi bira dabaruun ta'u Ciroo bira asitti gaggaragalchan gisee gad dhufe asitti nama 66 buuse namni 33 isa kuta. Namoonni san namoota seeraan ala karaa yaa'an ta'uu malani mootummaan karatti buusee karatti fattashaa fi karaan adda addaatti jira. Waraqaa eenyummaan qaban ta'a karatti buusanii isaan san qorannoodhaaf ta'uu buusuu danda'uu ni malan. Kanaaf si deebisa bakka akkasii mi gaafiin nama 99 mi? Ciroo dhaqan. Gaggaragalanii siin jeemi? 99 asirraa kutemi? 99 san gaggaragalchi. Gisee gaggaragalchi 66. Ayyee akkasii deebisa. Akka gaarii. Ayyee galata. Ayyee. Egaa hordoftoota fi daawwattoota keenya akkuma nu agartan kanatti akka kana bira barsiisaa kiyya maths barsiisaa maths na barsiisuun na biratti argama. Mee barsiisaa har'aan tana egaa kanatti anafaa wajjin barataa kee jechuudha. Barattoota keetii wajjin walitti qabamtee kana sagantaa afxiraa kanarratti argamu keetiif maaltu si dhagahame? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursee baga ayyaana Iida Soomanaa kanaan asiin nu ga'e guyyaa 27ffaa. Haa ta'u mana barnootaa keenya kana keessatti takkaa waan hin kabajaminiin hin beekamini mana quraanaa kana keessatti guyyaan afxira uummata kiristaanaatii fi musliimaa wajjin walitti qabamnee barattoota wajjin kabajuun guyyaa kana immoo mana barnootaa kana kabajuun haalaan dasnajaa akkanumatti fuula duraafis itti fufuu qaba jechuun qaba. Ayyee barsiisaa gaafii takkaan si gaafadhaa gaafii kana naa deebisi. Gaafiin kiyya baasa tokko ture karaa Finfinnee deemu deema nama 99 fe'ate. Nama 99 fe'atee gisee Ciroo dhaqe karaa dabaruu hin dandeessu jaaniin karaan cufaadha achi waliin dabaru sababa rabshaatiin gaggaragalchan achirraa gad deebi'e. Garagalee gisee as dhufu nama 66 buuse. Namni 33 eessa kute? 33 garbuma beekara kutu. Waa deebisaan si kana hoo la nama 99 turami. 96 69 gisee gaggaragal 66 ta'a. Ayyemi har'a sagantaa kana irratti argamu keetii maaltu si dhaga'ame? Gammachuu takkaan dhaga'ama. Maaliif musliimnis kiristaaninis amantiidhaan walitti dhufnee waan aftira kanaa faxarree jecha dastaan hedduu በቃ ደስ ብሎኛል። እኔ ብዬ የምገምተው። Ayyaa mee gaaffiinan gaaffii takkaan si gaafadhaa, gaaffii kana naa deebisi. Ayyee. Gaaffiin si gaafadhu baasa tokko ture karaa Finfinnee deemu deema. Nama 99 feetee asi ol kute. Ciroo gisee dhaqe nama ciroo gisee dhaqe karaan cufaadha, rabshaadha. Ol dabaruu hin dandeessu jedhaniiti gaggara galchan. Nama 99 fudhee kuteemi? Si galu jedhame gaaffiin kiyya. Si gaggara galchaniimi as gisee dhufu nama 66 buuse. Namni 33 isa kutamee gaa. Kararra ba'ee. Asii kutanii namni kami karaa rabbo? Asii kutanii karaa Addis Ababaa 99 jetteemi nama 99 gisee asii dhufan nama 66 lubbuun du'an ba'u maa baarafin ba'u lubbuun du'an ba'u wayis ni ba'u. Sanummaa aduu lubbumaan du'an garuu bakka itti kutan na dhibeera ammee naa hime kanaa deebisa bakka kana gaafiin. Karaa rabboon akkan jenne asii kutee namni kun karaa ni bu'a asii kute. Bakka asuma hafe. Asuma hafe. Asuma hafanii. Guduraatuun korreechuu jirta. As deem kaa kaameeraa isaan feeni. Nama 99 mi? Hayyee nama 99 gisee kutanii achi gaggara galan 99 kuteemi. Ciroo dhaqiituma 99 gaggara galchi meeqa ta'a? 90 66 ittisa. 99 gisee ol kuchiiftee gaggara galte 99 gaggara galchi meeqa? Gaggara galchee moo? Singal ammallee. Naan galle gaafa. Kutuun 99 mi namni asii kute? Ayyee. 99 sana gaggara galchi. Ni kufani. Kun olaa hordoftoota deebisaa himuuf ittiin jiraan har'aa fudhachuu didde. 99 mi? Ee. 99 dhugaa galtee barreeffamti mee kanatti? Gaggara galchi barreessamee yaada keessan. Kami gara galchi. Ciroo dhaqanii gaggara galanii siin jeemeen. Ee. Ciroo dhaqanii gaggara galaniira. Nama 99 ciroo dhaqee gaggara galeemi. 99 sanatti ciroo ga'e gaggara galchi barreessamee quxuritti. Quxuritti. የሆነ ቅጥቅጥ ነበረ ወደ አዲስ አበባ ላይ። እሺ። 99 ሰው ጭኖ ሄደ ወደ አዲስ አበባ። ከዛም በኋላ አሰበ ሲደርስ ረብሻ ነው፣ መንገድ ዝግ ነው፣ አታልፍም ተባለና ተመለሰ። ዞረ ወደ ታች። እሺ። ወደ ድሬዳዋ ማለት ነው። ድሬዳዋ ሲመጣ 66 ሰው አወረደ። 33ቱ ሰው ወዴት ሄደ? 33ቱ ሰው መንገድ ላይ ወረደ። አረ ረቢ ከስዳዱ። ናሽ ያው ሆሃ deebisaan see kana 99 ሰው አይደለ ጭኖ ሄደው? ተረጋጋ። 99 ሰው ጭኖ ሄደው እንዳትነግራቸው እዛ ጋር ያሉትም ጠይቃቸው። 99 ሰው ጭኖ ሄደው 99 እና ዙረት 99 ስታስራ 66። እዚህ ሲመጣ ስንት ሰው አወረደ? 66። እዛ ደርሶ ዞሮ አልኩ አይደለ? አሰበ ደርሶ እኮ ወደ ታች ዞሮ አልኩ። 66 ሰው ማለት ነው። Ayyee. Baasa tokkotu Dirredhaa irraa karaa Finfinnee deemu deema. Baasni san nama 99 feete. Ayyee. Nama 99 feetee gisee ciroo dhaqe karaan cufaadha gad deebi'i jaaniin. Gaggara galee achirraa. Gaggara galee gisee Dirredhaa gad deebi'u nama 66 buuse. Namni 33 eessa kute? Ciroo gabbee taaqa. Barbaade. Yaa dura baasni tokko nama 99 fe'uu kan danda'u natti hin fakkaatu. Garuu immoo akkasillee hojjettan naa dabartu dhiisi. Haa dabartu. Deebisaa si kannu. Mee kannu. Giiftii naa kannu gaa. Biyyaan si kannamu akkamitti? Giiftii asin naa kannu qabdu. Giiftii asin naa kannu qabdu. Giiftii ammatti moo ammatti waan si qopheessee hin jiru. Fuula dura. Garuu immoo fuula dura ammoo feeti. Qophii booda wal agarree rakkoo qabu. Deebisaan kayyaa nama 99 asirraa kutame. 99 gaggara galcha gaggara galaniin siin jeemi. Okay. Si galee? Ee naa galtee. Ayyaa. Galatooma isinis. Baasa tokko ture Finfinnee deemu deema. Asii nama 99 feeteeti kutee ciroo gisee dhaqe karaan cufaadha dabaruu hin danda'u. Asi gad deebisan. Asi gisee gad deebi'e nama 66 buuse. Namni 33 eessa kute? Karatti raabuun gaa. Gaaffiin si galee dura. Meera naa deebi. Nama 99 asirraa feetee kute. Ciroo dhaqe. Gizee ciroo dhaqe cirootti karaan cufaadha. Karaan cufaadha gad deebii jaaniin. Garagalee jechuudha. Karaa dadhaa gad deebi'ee. Dabaruu dadhabee nama 99 feetee kutee as gizee dhufu nama 66 buuse. Nama 30 haafisan gaaffee. Isa buuse. Kaan buusee kaan deebisa gaa. Ee deebise. Karaan cufaadhaa miti. Hundumaa gad deebiseera nama. Annaa isatti Eessa kutee? Wayim karatti raabu'an wayim ichitti raabu'an gaa wayim. Si deebisu? Hayyee naa deebisu. Hayyee giftii naa kanna. Giftii akkam? Ogeetti. Kannaa naa kanna gaa giftii. Kannaa naaf hin galle. Naaf hin galle. Kannaa naa kanna gaa deebisaa si kannuudhaaf si deebisuudhaaf. Kannaa ogeetti gaa naaf hin galle. Waanuma qabdu waanuma tassi jee boorsuma kana keessaa baasii waanuma tassi jee kana kan. Hayyee bakka. Monaaf qopheessite. Siifin qopheesse. Hayyee asuma kutaa meeqa barattate? 9. 9 mii siin barbaada wala gara naaf. Ni taa'ee. Naaf qopheessite mii? Hayyee nama 99 siin jeemi? 99 garagalchi. Akkam meeqa ta'a? 99 garagalchi. Oguu garagalchi akkam gaa? Meeqa ta'a? Quxurii meeqa ta'a? 99 garagalchite. 99 oguu garagalchite. 66. Galata. Dhaqe karaan cufaadha rabshaadha. Gaggaragalii jaaniin. Achi booda gaggaragalee dhufee asitti nama 66 buuse. Namni 33 eessa kute? Makiinaa keessa. Namni 33 eessa kute? Gaafiin si galee dura? Ee naa galee jiraan. Baasaan nama 99 asirraa feete. Finfinnee deemee jechuudha. Osoo deemuu cirootti karaan cufaadha. Achirraa gaggaragale gaggara jaanii gaggaragalchaniin. Gizee gaggaragale asit dhufee nama 66 buuse namni 33 eessa kute? Makiinuma keessa jiran kan buune. Yaali nama 99 kutee gaggaragalan. Gaggaragalan. Dhufan asitti nama 66 buuse. Gaggaragalaan du'an gaa. Akkam du'an? Garagalanii migaa. Yaadi meeqa? So'aan akka.